Imimmaantu na qaba bakka amma gisee waa'ee jaalala gisee waa'ee jaalala keetii kana kaase imimmaantu na qaqqaba baay'ee namni እንደሆነ አላውቅም። Yaa anta ፍቅር ስለገባክ ነው, jaalalli waan siif galeef, jaalala dhugaa san waan beektuuf malee imimmaan cal jedhee ilmi dhiiraa cal jedhee hin boo'u yoo dhugaan jaalala dhugaa sun isaaf galte malee. ያ ይበቃሻል። እኔ 24 ሰዓት ሁሉ እያሞገስከኝ ብትሆን ደስተኛ በጣም በጣም ደስታዬ over ነው የሚሆን። ከዚህ ላይ ግን ለአሁን ይበቃኛል። ከዚህ ላይ ያለፈ በዛ ነው። ለአሁን ይበቃኛል። አዎ ያሁን ይበቃል። አማ ፊንጋ ስማ ጀኒካ dhageessaa. Ati eessa turte bareedduu akkanaa qabattee eessa turte eessa dhokatte garaa garaa? Numan jira suman na harku dhabe malee numan jira sumatu na harku dhabe. Dhugaa jechuun yeroon duraan dabarse hundumtuu na gaafisiisaa jira osoo si waliin bariin yeroon dabarse hundi baay'ee na gaddisiisaa jira. Amma immoo በጣም ደስተኛ ነኝ። እሺ ጃለላ ቀጣይ እኔ ምልክ ወይ ሲንጀር Jaalalti yeroo akkanatti na laaltu maaltu narraa si dubbifama yaani jaalalti narraa dubbisaa jirtamoo Hunda kan ka'e yoon akkan silaalu atummaan tuniyyuu uuma jaalalaaf uumamtee fakkaata yoo baay'ee. ያ amma በቃ እኔ እንዲህ jechoonni kan kee fi wanti ani keessa kiyya yaade እንደዚህ wal simataa jira. በጣም በጣም Okay, gaafii jaalalaa yookaan yaada jaalalee jaalallee tokko jaalalaa jaalallee isiitiif dhiyeessitu naaf dhiyeessi yaani እንደዛ እንደዛ ብለሽ። በአማርኛ ወይስ በኦሮምኛ? በኦሮምኛ። አላየም። ወይ Garee hin danda'u waan isin ni harkaa bada. Jed yaa Miira jaalala kana jechuun miira jaalala dhugaatii. Yaa akkamitti miira jaalala dhugaa taanaan bara jechoota naaf hin dhabdu hin beektamee. አይደለም jechuun addunyaa kanarraa jechuun maal ittiin si madaaleessii fi mootuun harkaa babbareeku ni dhabe jechuun si madaala. ከባድ ነው jechuun nama jaalatan tokko kana jedhanii himuufi ni ulfa jechuun ni babbada jecha siif maluuf hin jirre. Yaani jaalala fakkeenyaaf akkana akkana jechuudha. Nama sirriitti jaalatan tokko harkaa babbaddii jechuun yeroo fillafiitii isaa ta'anii ittiin dubbatan. Jechuun baay'ee illee ta'uu baatu muraasa jechuun dandeessa. Muraasa isaa akkas caalaa koo እንደዛ እንደዛ ብለሽ። ኦክሲጂን ምን እንደሆነ ታውቃለህ? በጣም። Namni addunyaa kanarra jiru hundi oksijiinii dhabee hin jiraatu. yaa Daqiiqaa tokkoof illee jechuudha. Yaa Ati anaaf oksijiinii kootii si xiqqaata malee sitti hin baay'atu. Si xiqqaata malee sitti hin baay'atu. Oh my God. Maashaallah jedha waan biraa dhiisaa. Arra booda ከዛሬ ጀምረሽ ቦንዬ የጫላ ፍቅረኛ ነሽ። አይደለ እንዴ? ስማ፣ ይሄ ውሃ ይታይካል አይደለም? አዎ። ምንም ነገር ይስራየል ከናን ቀየረኝ ቀቡ በጣም ንጹህ አይተኸዋል። ባይ ቁልቁሉ ቀብሻን ታዲያ ማን ነው እንደዛ? እኔ ነው Namoota na keessa jiran hundayyuu jechuudha. Jaalalti kan kee miiccee miiccee jechuudha. Jaalaltiin kan kee oovarii natti ta'e kun akka bishaan qulqulluu kanaa ta'e onnee keessatti jechuudha. ማንም ሰው በቃ ምንም ሰው የለም። አንተ ብቻ እንደዚህ ነው ያጸዳ። ገብተሻል? ሴኔረሚ Si keessa gad seeneerami jaalalli koo. Sirriitti gadi seenee jiru. Si amma hin baay'ee osoo jedhame eenyuma harkisee baasa. Yoo abaarsi Muhammad Bayyaan baasee malee. Maal? Muhammad Bayyaan እሱ እኮ አልተሆነም እኮ inni bar nu dhiisu bar inni nu dhiisu nu dhiisu garuu ቢሆንም ደግሞ ምንም ነገር የማመጣ ነገር የለም። እሱ wanta kan wanti inni fidu hin jiru. Anaa achitti murtee muree bara kana achi illee. Wanti takka wanti inni muree murteessuu danda'u hin jiru. Amma bakka siif jedhee jechuun siif jedhee waan inni barbaadu illee ni godhaama isaaf silaanchi biyya. Ana dhabuu beeku waan ta'eef waan inni jedhu. Yaa si dhabuu irraa isallee yoo dhiifne yooma dandeenyaani garuu siif jedhee akka inni si eebbisuuf akka inni nu eebbisuuf jedhee waan inni barbaade bakka nan godhama. ምንም ማድረግ አይችልም ስለሆነ okay ሲገለሜ Yaanaaf galee jira. ያው kanaaf jaalala jechuun በጣም ይከብዳል። ፍቅር ማለት በጣም ይከብዳል። Jaalalti baay'ee ulfaataadha. Kan beekutu beeka beektaa jaalala kana. Si galamii Baay'ee ulfaataadha. በቃ ዛሬ ላይ ጀምረሽ አንቺ የኔ ነሽ። ያንተ ነኝ። እሺ ግን ሌላ ተቃዋሚ የለም አይደለም? የለም ማንም ሰው አንቺ የማልተ የለም እ ቢኖሩም አንሰማቸውም። ብኖርም አንሰማም። ማንም ሰው አንቺ የምንበልጠው ሰው የለም። ስለዛ ነው አንተን የሚበልጥ ሰው የለም። የኔ ቆንጆ። የኔ ቆንጆ 4። ሰዎቹ ይስቃሉ። ለምንድን ነው ግን እንደዚህ የሚሆኑ? I don't know ይስቃሉ በጣም እዚህ ስርም በጣም ነው የሚጽፍ ፍቅር አቁም ፍቅር አቁም ነው። Okay, oh my God, oh my God. ለዛ ይመስለኛል አዲስ ነገር ነው መሰለኝ። Ya Munira. Caalaan jireenya hin feene Muhammad Bayyaan ammaa keessaa inni naaf jedhee ni du'as rakkoo miti. Caalaan naaf jedhee waan barbaade iyyuu ni ta'u ችግር የለውም። መሐመድ በያን ወንድሜ ብዬ ነው እንጂ እሰቅላለሁ። እሱ በጣም ብዙ ነገር ልታደርገው ትችላለህ፣ ግን ወንድሜ Obboleessa kee jedhee malee nan fannisa Mahamad Bayaan. Kilimaa takka si baasee jennaan kilimaa takka na baasee jennaan hin dhiisan bakka inni jirtan hin yommuu fuudhaan. Meeshaa. ገብታችኋል? Inni wanta akkanatti dubbanne narratti mishi. Of course maqaan kan kee tokkoon isaa si kaasuu hin danda'an ማንም ሰው። Warra buna namni fayyumatti dubbachuu hin dandeessu maaliif jennaan nama narraa dubbatu waan hin qabu. Namni tokko na biraan dabaree maqaa si kaasuu hin danda'u. Jaalallee kootti kana quba bu'u miti. Akkanatti jaallaluyyuu na gaafatanii kaanitti jaallaluu danda'an ማይዘው ስለዛ Dhageessanii jirtu namni as jirtan hundi keessan. Koomentii dhuma barreessaa gurraan garuu dhagaa jirtu. Commentiidhaan mee guys, naaf Boniyyee walii taana moo hin taane? Mee uummata koo warri gara jirtan hundi keessan, warri siif Boniyyee waliif taatanii wal fuudhaa jettan lakkoofsa tokko barreessaa. Namni wal fuudhaa jirtan lakkoofsa barreessaa. አንድ ቁጥር ጻፍ ውስጥ።